wangarakiya garoti ya garchoti ya sittan hima wangarakiya andarin nafti goda keesatti bulii bulfadhu musa keessatti raafi ollaan gama beekanii na jedhumaa qurra mafsi eegsisanii sabbata harmeetiin garaa kee hidhadhu ijoollummaa raawwatee bultii ijaaradhu gammachuudhee tanaan maatiin gagammadan abboo fakaa kilee harra ijaan garan garooti ya garchooti ya sittan hima waan garaa kiyyaa akkoo yaayilee lumaallee ni tolii kananiin duroomi olmaataan hayyamii ilmaanis nu horii bultiidhaan jaamii damee jajjabeessi karoomaan hundeessi waggootiin qananii lammiidhaan faayamii adawwiin sin argii hamtuuni waliin argii Firo filami tapani hiriyoni polla gamani sirba ragani ababa ke butanandara wafone gale fettebata gamachu jida fayama aruzallami tabana sirban gamana magala bonni keetu farda sakala obboleettiin jaara magala bonni keetu farda sakala yumni keetu dhaabata daayisa yeroo heegee hiriyoo sige keessa manni keessa yeroo heegee
kiyyaa sooma singootu boona ooltu seeruma nootu. Onni kiyyaa hooma singootu boona oolu seeruma nootu. Guyyaa har'aan boo'ichin toltu. ilma namaa saalaan ta'aa jirti. Amma kasa'aatii dhiifama jedhaan humna namaallee akka amma jedhan kana akka raakkaan kana yoo ba'e kunuu hanqina qaba. Garuu fengaadhu qonna godhu qabu isinlee dhiifamu jedhan. Maarree sirna isinuu jettan biyyammoo manni illee kamoonii dhufan namallee kam ofiititti dhufan amma immoo guddatulleen immoo akkuma fideeti namni oliin jedha eegammoo bira taree immoo tare jechuun hima jirti ammaan dhiifamni dhiifama jechuudha. Sidii se rakkinni qabee kamuu eegaa